Dadhabbiirra haftanii, dadhabbiirra haftanii ውዶቼ haftanii, dadhabbiirra haftanii, haftanii dadhabbiirra. Anaa bututu bakka keessan, wallah anaa bututu የኔ ውዶች. Ay faaxee mana madaam tana, wallahi gara laafummaa isi, gara laafummaan qimanii mana madaam fakkaata. Rabbiin haa nyaatu, wallahi dhadi. Diyaasbooralleen taa'etuma makiinaa keessa gattu tuqa. Gara laafummaan bifa yoo qabaate qimanii mana madaam fakkaata. Sareewwan tiyya, wallahi dhadi. Takka faa taaksii dhabdee boottu viidiyoo argee garaana nyaatte, wallahi dhadi. የኔ እናት, osoo biyya baqaa jiraachuu baadhe sila jaartii lammaffaa si fuudha si bootte san. Eessuma jirti badhaata dalagarraa osoo galtu taaksii dhabdee bootte takka. Ijoolleen dhiiraa tokkinoo neetworkiin dideetiniin gaara koran mana jala gayyaa'anii. Biyya keessa moo biyya Arabaati? Wanni sun naa galuude. Zaawwiyaa biyyallee natti fakkaatee, keemaa su'uudillee natti fakkaatee, eessa? Ijoollee dhiiraa nama shamoo nama ja'a akkasiin gaan baay'ee. Ta miilan tap tap goote takka hoo harkaan dadhabnaan ana haa nyaatu. Harkiifannaa miilan itti tarte takkallee. Ay. على كل حال. ايش في ايش باقي؟ Amma anumaa yeroo anumaa maraattuu sanaa san harka balleessitan bara. Waan dhiisuu fi waan dubbadhu nu harkaa gattan. Nu harkaa gattan. Waan dhiisuu waan dubbadhu nu harkaa gattan. ليش ما في دلو؟ እና maal isin jechuu barbaada beektanii? Gabaabumatti ani jecha ittiin isin ibsu hin qabu. Wallaahi, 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 kakadhee isinitti himaan. Galanni keessan galata haadhaa natti ta'e. Galanni keessan hawaasa arjaa kana, warqii kana, galata haadhaa natti ta'e. Liveiin hin taa'u hin beeytanii, hundi keessan akka warra kaleessa waan san irratti hirmaate. Gurbattiin bakka giiftii olii guurattee tuma kuttee akkanaan hin jenne jechuun. Tan bitana dhungattu mootu. Rooziyee! Saaliyaa! Ummu Rayyaan! Thank you. Namni 2600 kun viidiyoo jala kana gabbu'a. Copy link, share godha. Isinii galee. Gurbattiin leencuma guurattee kuttee akka hin jenne, hundi keessan koottaa san booda isin galchan. Namni 2700 jirtan kun repost godha, copy link godha, duet godha, koottaa. Akkuma gaafa rakkoo sagalee kiyya hawaasa bal'aa biraan geettan, gaafa gammachuullee xiqqaattullee aga wallaalumsa kiyyaatiin viidiyoon an dalage kun bira naa ga'u qaba. Ishii amaanaadha kun immoo la. Gaaf duraa amma abbaan barbaaddan na bira dhaabbadha jedhee mire ee, kun immootu warra amma na dhageeffataa jiru nama 3000 kanatti amaanaa jechuudha. Kuni amaanaa isinii kenname. Amaanaa daba batu rabbi isin haa godhu. Yoo xiqqaate yeroo shan shan copy link godha. Yoo xiqqaate mootu repost, copy link yeroo shan shan, duet godha. Kun amaanadha. Amaanadha, kun tokkoffara jira. Uffata aadaa baalee ofirraa qaba, maa hinaana jaalattu jedhe. Intaloon miira keessa hin galtu, waan isiin akkatti qabbanoofte hin beeku. Kunoo birrii meeqa baase isii jaalachuuf jecha, wallaahi. Rabbiin Oromoo miliyoona 50 garaa naa laaffise, akkamitti intala sana takkittii naa laaffisuu dadhabe illee gaafi. Shamarran baay'een kun akkatti na jaalatan booya. Tap tap gochuuf dalagaa irraa fiiganii didda isiin. Deemaa ka. Deema. Gootanii dhuftanii. እና እሺ amaana dheege isin hin jedhe, dantaa keessan yoo feetan yoo godhuu baattanillee jechuun tokkoffara jira viidiyoon kootii gurraacha uffata aadaa baalee ofirraa qabu. Kaleessa uffata aadaa maal uffatin jettan, akka waan doktorri uffata hin qabne. Akkasi amaanadha sun. Duet godhaa, copy link godhaa, koottaa nama hunda biraa ga'u takka. Kasanirraa hafeeni ani waan jedhu hin qabu. Na harkaa badan yeroo jalqabaatiif haasofni na harkaa bade bar. Tan durallee game taphadhe. Game guddaa akkanaa taphadhe tan durallee. Na harkaa bade. Maalifi bakka kanatti uf hin dheyne. Ani waan hagana na jaalattan hin seenu. Wallahi waan muudii qabattan ta'e beektanii, yeroo baay'ee amma gahee beellama kanatti namni muudii qabata. Muudii qabata, bakka uummanni kun muudii qabaata. Namichattiin tun warra gumaati, ta dhiiga keenna baratte, bakka aanallee ijoollee kaanii dabaltee tuma galti jedhee yaadaa ture. Kanaaf kanaaf yoo moo'atamellee namatti himannee jechuuf, yooni namatti himuu dhabeef keessan yoo haguma tokko warri kun illee gizee biraa gizee argan dhufaniitiin maa nutti himee namni yoo jedhan, sorry, bakka akkas jennee kijibaan wal afuufnee wal bira tarra jedheetti wanni keessan nama kadhachuu dhabeef. Rabbi immoo nu oolche, isinillee hin dhuftanii. Namni saba warqii kanaaf rabbiin qabu bakka yaade hin gaha, wallahi. Namni Oromoo qabu, namni Oromoo qabu jechuun bakka yaade numa gaa. Wallaahi, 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 Rabbii gaditti namni ummata kanaan jaalatamuun baay'ee arjoomudha, arjoomudha, carroomudha malee, carroomudha. Ummata kanaan, hawaasa warqii kanaan jaalatamuun wallaahi carroomudha. Rabbi jaalala ummata kanaa isinii haa kennu. Warra ummanni jaalatullee Rabbi irra haa tursiisu. Anuma miskiintitti kana dabalatee ana irrallee haa tursiisu. Du'aayii ofii ofii godha. Isinillee tokko tokko keessanii jaalala ummata Rabbi isinii haa kennu. Rabbiin abbaa ofii jaalatu namni jaalataa, nama Rabbi jaalatu namni jaalataa jedhan. Garuu ani yeroo baay'ee nama rabsaa waan akkatti uummanni na jaalatu hin beeku. Anuyyuu gisee viidiyoo kiyya arguun saalfadha. Amma nama guddaa ta'e natti fakkaata. Isin galee Rabbi akka fedhe qaba. Akka fedhe. Isin galee sila amma bifuma kiyya kanaafuu bakka namni sila akka tuffatu kun biyya baqaa jira, gurraacha dafee aara, nama kana yoosuu walitti bu'a. Sii galee miti. Kuni carrummaa carroomudha. Rabbiin mataa keessan ol haa qabu. Ani akkana ebalu, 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 ebalu jedhee isin waamuu isin fixuu hin danda'u. Because hin baay'ata, natti baay'ate. Galanni illee natti baay'ate. Eessuma dhuftanii. Eessuma maa dhuftanii isin dhuftanii? Thank you, eessuma. Eessumoo kiyya, atillee galatoomi ka wallaahi. Zarii ta'e keessaa simaamumaa dhufe. Baga akka Oromoon na jaalattu argite ishii. Argitee, mucaan keessaan addunyaa irratti beekamaa ta'e. Argitee, eessumoo? Argitee, waan agarre kaleessa? Gaafa waggaa 27 saba kana barachuuf deemu malee jedhee na gadhiisuu didanii badee yaadatta. Eessuma, atillee eessuma dhugaa taate wallaahi. Eessuma andanyaa, eessuma haa obboleessaa haadhati. Thank you so much, galatooma maahiti, habiibti, fiqirii, ilushaa. Iluun ba'u dhugaan bosona jiru itti fakkaate, mataan isaa dheeraa. Iluun kun gizee lolatti seene bar bakka onneen isaa 100 gala, 150 minaaminii gala bakka. Tana durallee hiriira bayanii makiinaa irra bahe. Makiina irra bahee kilaashii tokkotu malee jedhee qabanii dadhaba. Yoo seenaa yaadatan ta'e gizee wayyaanee san natti fakkaata. Gizee Jawaar faayidhaan sanii yaadadhu isinii galame. Miira keessa gala. Maahin. Logistic. Fayyee. Laa ilaaha illallah. Eenyu waamee eenyu dhiisa. Kanaaf maqaa namaa dha'uu dhiisa bar warri keessaa fenatti aarsani. Moohaa. Baay'ee ka. Baay'ee. Akkuma carraa jarru mana isin jooyin goonaan waame isinii galee gizee akkana kana namni namatti aara. Ebaluun waame, ebaluun dhiise, nu tuffate, kenna mul'atu teenna hin tuffate waan jedhantu dhufa. An wallaahi, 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 onnee kiyyarraa nama silkii isaa qubaan tuqirraa eegalee giftiin guddaan TikTok Universalimi ilaa TikTok Universalitti warra irratti hirmaate, warra share godhe, warra duet godhe, warra taa'ee ilaalee lakkoofsa ol dabale, warra hin dhufin illee, hunduma, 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 hunduma kaafellee keessanuma isinuu dhuftanii kaafellee obboleessa keettu hafe, obboleettii teettu hafe, jaarsa keettu hafe, jaartii teettu hafe, abbaa keettu hafe, jaalallee keettu hafe. No, numarraayii jechuu isinii galee nurraayii warri hafellee ittuma aanchuu dide. Osoo akka keessan kana jiruu nuti tolte ima dhufa. Osoo na beeke akka isin na beektan kana ima dhufa. Isinii galee miti? Waggaa 27 barachuu kiyya osoo na beeke ima dhufa. That's it. Kennuma kaafe waliigala hawaasni warqiin kun, ummanni Oromoo bal'aan kun hundi keessan galatooma, ulfaadha. Thank you so much. Thank you, thank you. Wallahi እሺ, Rabbi mataa keessan olaa qabu. Mataa onna qabda wallahi. Kursii warqiina jala keessan kun amma irra taa'u wallaale, irra taa'u wallaale. Kaleessa iyyuu saalfataa dhaqxanii, saalfataa dhaqxanii gas irratti suufii faa minaaminii kana godhu kootu isin saalfadha. Nama kun waan an akkanumatti uf laalee uf saalfadha. Kun gurraattii tanaa miti, sheemiin na qabaa bara. Isin amma nama guddaa bakka doktora guddaa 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 isin ani sheemiin na qaba. Kun uffata dafee viidiyoon hojjedhee sanuu uf laalu saalfataa ofirraa baasee achi darbe. Kun as jira, uffadhee taa'uu bara, uffadhee taa'uu. Haasofni amma na harkaa bade, daran na harkaa bada. Maali, suufii illee bara manni kun guutuu bara wallahi. Amma ka dhiyoo kana gabbara nyaannee faa baay'ee jira, ka soddaan nuuf fidan Faransaay irra. Hin saalfadha garuu rakkoon kiyya hin saalfadha. Osoo Rabbiin biyya baqaa kanaa na baasee namaan qixxaa'ee manaamini jedhee moonki saala dhiisuun mala malee amma hin saalfadha. Isinii galee uffadhuu jette piin ufumaaf gooti. Maal waa uffadha? Kaleessa iyyuu hin uffanne. Kaleessa iyyuu nama 100,000 irratti hin uffanne. Amma maal nama 3,000 irratti uffadhe. Innaa Galatooma wallahi wallahi galatooma jecha isiniif hin qabu. Jecha isiniif hin qabu. Thank you, thank you. Gastii isin galcha copy link share gootanii eenyumarraa eegala gastii. Duyda fi maaliin lafa aana lafa kan ijaartirra eegala waa toppii jirti maasha Allah. Habiibti. Asli osoo iyyuu kaleessa kokkee nama sagaleen na cufame jedhe. Maal si godhaa warra kaan faarsisa anuma anuma bichaa yoo faarsiten gahaa barbaqaa baqeena isaan akkasumas hin jedhani. Inni naafa anuma ta'u nama mara kan nama kana mara faarsitu obboodhis. Lakkitti faartuure. Yaa maal si godha warri kun anuu si gaha. Danda'u eenyuun dhufe aboo. Baga isin qabe, baga isin qabe, daana shawwaddanii asitti wal haarsitanii, wal jala jalattanii baga isin qabe. Akkamiin dhufte dhokattee ati? Ani hin beeka, isin laayifii dhuftu kaa wal bira dhufta. Jooyi jedha. Galan na beeka, akkam dhuftu? Nagaa. An ka'ee dadhabee rafe amma hirribaa ka'aara bara. Amma furdattee dhuftee yoo kalee nama biraa fakkaata. Haa dheeraa rafee dhufaara. Kalee waan jetteerta wallah. Mogolee kana hundatu akka nama qaaman baadimmee loluu hedduun kirkiraa ture bara. Qalladdaate. Nu rifanne bada uummanni akka ajaa'ibaa qophaa'ee dhufe jennu. Kirkiraa ture ma oma qaaman baadimmee deeme fe'ee bara. Maal abbo? Faayo faayo galchinaa koo takka dhuftee asir bitu. Wanti faayo seeni nus. Faayo illee ni jirti daagim illee ni jira artistii baay'ee jira galcha. Ililli deebi darbi tiiji tiiji warra Dubaay. Maalan jira welcome. Ana jiraatu uummata sammuu laayibraarii, uummata qaalii, uummata warqii. Iddaan tun dasna jettee wallah. Jirti ililli keessan qabdu. Baga jiraattan. Baga walumaan jira. Welcome, welcome. Dooktar. Oo. Kaleessa banuma kana jala sima waliin nullee kirkiraa oollee kirkiraa oollee. Tammaan taaksii dhabdee bootu takka Dubaay eessa jirti? Biyya mucayyoon. Hiriyaati bar mucayyooti kana dura ol seensiteeti eenyuuf kennite daatee ta durii jettee wayii. Daadaa. Akkam maal gooti guyyaa kaleetti hin kennite isin? Lama eenyuuf kenniteettee kana dura rikardii godhanii jaarsaan wal dhabdee turte maqaa kee gaafas. Isaa natti baay'ee natti miidhamaa turte osoo ani hin beekinu. Eshi. Imimmaanuma dhugaa bo'aa turte bar wallaahi. Imimmaan dhugaa ta'ee arge bar viidiyoo naa erganii deebi'ee ilaalee kama dhugaa bootte. Kama dhugaa bo'aa turte wallaahi. Badi namichi fayyaalessa ta'ee wayi lolaan hireena jalaa wayituma. Wallaahi. Waan isin itti jirtuun gaafattaani wayyaamnaani. Nuun sirbi jedha eluun sirbi kaayyee. Hundaafuu baga gammaddanii Oromoo. Aslii koo baga raaftee gaa. Eh?